Shab naguma. Akam jirtu. Jirta akam. Naga. Naguma jirta. Jirtu. Akam. Naga. Akam hojiin. Hojiin bareeda. Eshe. Bareeda hojiin. Qoricha biifaa jirta. Eeyye. Ani maqaan koo Girmaa Lataan jedhama. Ogeessa misooma jallisii aanaa iluuti. Gaggoo Kabbadaa Taaddasaan jedhama. Amma yeroo si argu kana qoricha biifaa jirtaani. Qoricha yeroo biifamu uffata guutuu kaawwataniitoo fayyadamuu qabuuni. Atamma akka silaalu kanatti uffata guutuu uffatteetoo hin jirtuun jechaadha. Miidhaan sirraan geessisu adda baafattee beekaa hin jirtu moo maaliifi? Gaafiinsi na gaafattan kun gaafii anaaf haaraa ta'edha. Maal jechuudha? Maal jechuu akka barbaadan naan gallee. Kana duras waan akkanaa nama ka godhates hin argine. Nuyi takkas waan akkanaa godhanneetis hin beeknu. Ani waan jecha akkanaa ta'uu haaraa dhareeffarra dhaga'uu kiyya. Waan gaariidha yaadni ati na dhiyeessite. Hubannoo hin qabdu jechaadha. Miidhaan qorichi kun namarraan geessisu akkanatti uffata guutuu uffatanii hojjechuu dhiisuun miidhaa geessisu hubattee hin jirtu jechaadha. Kanaaf amma kan meeshaa guutuu jechaadha waan barbaachisu yeroo qoricha naqan uffatanii too uffata seeraa jechaadha. Waan barbaachisu hundumaa guuttatee raawwatee too fayyummaa ofii of eegee kara fuulduraatitti wanna hojjedhu kana boru jiraadhe fayyadamaa jiree raawwate wanna hundumaa guuttatee raawwatee too fayyadamaa jiru woosii agarsiisee isarraa buuxannoo fudhattee barumsa fudhattee gara fuulduraa haala inni ittiin hojjetu ittiin raawwatu san hojjechuudha fi yamamaadha too si fuudhee too si geessi. Iyyeen. Si agarsiisa. Iyyeen iyyeen. Yoosef amma qotee bulaa tokko fideen dhufeeni. Egaa ati yeroo qoricha kana biiftu egaa wanna gaariidha uffata guutuu uffatteeti kan itti biifaa jirtu. Egaa amma qotee bulaan kun immoo Kabbadaa jedhamu. Inni amma uffata seeraa kaawwateetu ittiin biifu yeroo hunda jechaadha. Maaliif hubannoo waan hin qabnee fi hubannoo sirraa argatee raawwateetu karaa fuulduraatitti hojii seeraan rakkoo tokko malee qorichi miidhaa tokko dhumarraan ga'in akka hin jedhuufi mee wal baraati waan jiru muuxannoo jiru nuu qabsiisuu dandeessa jechaadha. Tole seef jedhama. Kabbadaan jedhama. Tamma qotee bulaa adda dureedha. Qotee bulaa adda dureedha muuxannoo nuu dabarsita jenneet kara kee dhuuneeni. Amma haala itti fayyadama keemikaala yookaan kan tanaan duraatii fi kan yeroo ammaa itti fayyadamaa jirtani nuu ibsuu dandeessu. Nan danda'a. Akkuma isaa kana uffatuma keenyan. Fayyadamaa ture achi miidhaa baa'ee nurra ga'e uffatuma keenyaan yeroo biifnu san achuma nu ogeessi keenya dhufeetuma nu barsiisee yaali isaa akkanaa miti uffata seeraa bitaatuma isumaan fayyadamaa jedhaniituma jee sadii lama deebi'anii nu gorsanii uffata seeraa nu argaa binne booda amma dura baa'ee miidhamnee ture ijaffaa keecha seeniituma nu guba. Harki keenya magataa ciccitee immoo baay'een miidhaa ture amma galanni ogeessaa fa'aa ta'u shaggaa ta'anii jira. Qoricha kana biifuudhaaf wantoota barbaachisan tokko tokkoon nutti himuu dandeessa? Eeyyamsa itti himuu danda'a. Bottiin kana miila keenya qoricha kan tuqne uffata kana demoo tuuttaadha. Tuuttaan dhanna keenya keecha qoricha kan seene. Guwaantii kana demoo qoricha yeroo safarru qorichi harka keenya akkan tuqne guwaantiin kanatu fayyadama. Gonfoon kun demoo mataa keenyarra eega. Kun demoo afaanitti funyaa wajjin akka namatti himeetuma kanumaan fayyadamna. Qoricha mankoozabiin kana bishaan leetera 1,000 kiloogiraama 2 hektaaraan fayyadama. Sirriidha akkuma tamma kaaste boottiin faayidaasaa kaastee turte yeroo biqiltuutti dhaqnu jechaadha. Qorichi baay'een biqiltuu irratti gannama jechaadha. Yeroo namu sana biqiltuu san keessa waan deemne ta'uun jennuufi maal ta'a biqiltuu sanirraa nuti gannama jechaadha. Qorichi sun jechaadha qaama keenyatti namma jechaadha. Akka nuti namine nurraa dhoowwa jechaadha boottiin kun. Darbee raawwatee tuuttan kun immoo yeroo qoricha biifnu maal ta'a isa kana biiftuu qorichaa kana baafnee too deemna.
isarra wanta ko tokko wanda ngala wujecha da korchota ngala sara nura dor ko afjecha da kanu faye do fjecha da qama kenya akan tugne da fjecha da kanu faye glavina tama je tukun sirida amma malifin akuma tama kaste yiro bushankara waline korcha walingesu sigala arka ken tuku jecha da gize walinis gesu gize korcha kana safartera watte to bakka ti walingesu sa walimagundu sangesu tu korcha ke arka ken tuku jecha da afunya nit ka wattu kuris tokko korichi sunje chaada folin koricha sana akafunya ke kesa sene da wate to qama ke kesa sene si fayyada nje char kambira qillensi gize jiru je chaad urkasu danda aje chaad argite urkasu gize kasera wate afakke nje kesa wangalu fi numidu danda aje chaad ati fayda ma korcha kana nutimte turte kilogram ni lama man koze bini iktara to kofga tani litra kuma tokko ni Wamili ke sati walingeni ra waneti iti faida ma jete turte wa garida. Ega hama hala tibi famukana nutagarsi sudande sa gochani. Tole ka isini agarsi sa. Letera kudashani kabdi. Grama sodoma kabdi. Grama sodoma kana. Bishan kuda shanitti busne tuma inno dura mudura bishan busne isatti koricha busne achin boda walin bulbul boda bishan gutu amale teraso kuda shani gautti bishan achin boda manko zebi kana grama sottoma Grama sottoma lalne keccia busna accimboda kanati kuni baye gari da no sitay jirtani hala tibifa mo gochannu tagarsi su dandesa yin tole wan salba da miti ala ke lesa la latte to bi fajirta ala ke lesa la ne to ma kanati ke lesa ka funyani sinde bi ne bi boti asi akande kanala ne ama shi madada odin de ni kadi be undu ba wal geira wati to rabale suf karanati bi fame karanati yo hafe e boy kama kama mun faya tu je chada ko chi amma sirra ka wallu batte injira boti re atamma yo se fra wani barate injira yelwa baye barate e wanti nani barade ana andura ani kulladu makiyan akkanu matte kuno akuma jalqaba durate na argitan kullu makiyan gafan shamizi le don fawatin tisherti qofan naqaturu jira ana yero rafnatin bekisu bodaki yagaru namido danda'a nambula adature yo yo se fra do feto wagarin rabarade kana bodalle akkan anum telle dongora ke sabawna ta se saje tada ko ufata inne goda te kana boti kana le tutta kana le kanarka guanti kana le hunduma kana fanetti ka watan kana le isa hunduma yu akuma isa konna mbura adda dure ke nya kana ti anis ta watte to akan hojjetu e kara hundura te karora gora den jira je cha bikiltu tibatima kana ratti koricha manko zebi kana bifte faida na ta tumari na timu dandesa sitti mun danda tokofane bikiltu kenya dibi atanda akan tokne lama fande mo omisha gari gabaya ke char yesuf adafan ali gari irargachu fi gano guramu qabu tibu dadesa dura dursine ufata sira kana kawachu da akillesa lalne tuma ganama fi galgal bi fudan koricha dadda ma kudan ifayadamne bikiltu kenya mi mara samun adan arka kenya dikanne tuma baka yo niata kinya yo nyanelle ama tumuraratti e kutebula abroti am satinu amtu matu ya ragagon kabada dufetu makuma bare kana mukotebula zbiras
akkuma keenya kana uffata guutaniituma biqiltuu ofi qoricha biifuudhaaf eegga. Anis kana booda dogongora koo kanaan kanaan dura dogongore san dogongora koo sirreeffadhe. Kana booda yaada gaarii fi uffata kootis akkuma inni godhate Yoseef godhatetti uffata kiyya godhachuun qabaa jechaadha anis kana fuulduraatitti. Kanaafuu obbo Yoseef adda duree qonnaan bulaa aanaa iluu ta'uu isaatiif waan kana waan na barsiiseef isa baay'ee obbo Yoseef baay'ee baay'een galateeffadha. Obbo Yoseef yeroo keessan aarsaa taasiftanii raawwattanii barumsa guddaa hojii keessanirraa qotee bulaa deebite kanaaf yoo kennuu keessaniif baay'een isin galateeffadha. Qotee bulaan kabbadaanis immoo buxadoo kana fudhatanii raawwatanii too galanii raawwatanii hojii isaanii keessa kanatti bahuudhaaf qophaa ta'anii too asitti argamuu isaaniitiif isaanis baay'ee galateeffadha. Galatooma nagaa nuu ta'a.